Kush Media Network. Warshaa Kebiroon jirutti dhukaasa meeshaadhumaan namoonni humna nageenya magaalaa kanaa Kumaandar Salamoon Taaddasaa fi namoonni hiriyoota isaanii kumaandaroonni biraas bira jiru achirraa dhukaasa meeshaatiin namni Kumaandar Salamoon jedhamu lubbuu isaanii darbee jira. Tole dhukaasi kun eenyu bane? Qaama bane kan beekamuusaa poolisiin yookiin warri yakkaa qoratanii irra qaqqabu jedhee yaada. Tole achi maaltu ta'e? Achirra naasuu sanaatiin namni suni nama magaalaa kana keessatti jaallatamaa kabajamaadha. Eenyutu miidhame? Komaandarichi filaa lubbuun darbee jira jettee? Ayyan. Warri biraa eenyu miidhame? Maqaa isaanii addaan hin baafan nama addaan baafatiin hin danda'amu. Magaalaa keessa immoo maaltu jira yeroo kanatti? Dargaggeessi namoonni hedduun hirrifatan. Baay'ee rifatan. Firris ta'ee diinnis tarkaanfii gada'oo fudhatee mootummaanis olaantummaan seeraa kaleessa jedhamu har'a hojiirra ooluu qaba. Galatoof ulfaadhu. Ayye. Hello. Nagaa. Keessan Abrahaam naan jedhu EMN irraa si bilbilee. Koodee Bitimaan jedhama. Ani jechaan hoogganaa waajjira poolisii aanaa Sadaffaati. Mee maaltu ta'e magaalaa keessanitti har'a? Naannoo sa'aatii 7 walakkaa irratti qaamota hin beekamneen humna akka addaan baadee namoonni 4 rukutamaniiru. Namoonni 4 rukutamaniiru. Obbo Salamoon Taaddasaan jedhamu dhimma nageenya magaalaa Buraayyuuti irraayi. Akkasuma Kumaandar Tasfaayee Dinquu namni jedhamus ergaa humna waraanaa humna addaa Oromiyaati. Zoonii dhiyaachuudha. Obbo Damee Araarsaa namni jedhamus rukutameera. Weellisaa Dajanee Shaaroo Lammiidha sirbuunis rukutameera jedhu isaaf ammataa dabaamnee qulqulleeffan yeroodhaaf. Maayini ka'umsi isaa? Ka'umsi waan tokko yoo jiru isaan nama naannoon isaa nyaatanii uummata keessa ta'u socho'aa jiranii karaa maratti rukutan. Eenyu kan rukute jedhama amma? Ammaaf wanti qaamni rukute adda bahee hin beekamu. Galatooma ulfaadha. Dhimma kanarratti itti gaafatamaa waajjira kantiibaa magaalaa Burraayyuu Tasfaayee Boonsaa bilbilaan dubbisnee turre. Halo nagaa jirtu? Nagaa galata. Fayyaa Abrahaam naan jedhu EMN irraa isinii bilbilee. Abeet. Abrahaam Birruu naan jedhu EMN irraa isinii bilbilee nagaadha? Naguma akkasii. Tasfaayeen jedhama illee irratti gaafata ittaanaa kantiibaa miti. Okay, Tasfaayee eenyu isiniin jedhe? Tasfaayee Boonsaati. Gaheen keessan maal ture? Jaatama waajjira kantiibaati. Maaltu ta'e magaalaa keessatti mee obbo Tasfaayee? Amma iddoo wayiin jira ka amma sagalee sii kennuu natti hin tolu. Hagam turee isinii bilbilu? Daqiiqaa muraasa booda naa bilbila amma kun intinichi kan ta'e ba'een odeeffannoo isinii kenna amma reeffa baasaa irra. Okay, daqiiqaa meeqa booda isinii bilbilu? Daqiiqaa 30 booda oduu deemma girrii keessa irra. Haa ta'u. Deebisnee bilbiluuf bilbilaan kaasan. Artiist Haacaaluu Hundeessaa Jawaar Mohammadii fi TPLF kachiisee jaamee dubbiin marsa hawaasa irratti gadhiifamee olola sobaatii jee Haacaaluu Hundeessaa. Artiist Haacaaluu Hundeessaa OMN fi yaada kanneen warra maqaa kiyyaan siyaasaa oofachuu barbaadeetu olola akkanaa marsa hawaasa irratti naanneessaa jee jira. Kan dubbise Dajanee Guutamaati. Hello, Dajanee Guutamaan jedhama. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa gara Haacaaluu Hundeessaatti bilbila. Artist Haacaaluu Hundeessaa Jawaarii fi dhaabaa TPLF jedhamu akeekkachiisee kan jedhutu olii gad marmaaraa jira. Gara Amboos akka deemtee ergaa dabarsiteedha kan dubbatamaa jiru yookiin barreeffamee kan mul'ataa jiru. Kanarratti yaada maal qabdi? Duraan dursee kanaan dura akkuma si waliin kana carraa argattee gaaffiif deebii goonii kanarratti jalqabarratti maaliifii kan ani maaliif godhu feesbuuk akkaawuntii hin qabu. Feesbuukii maqaa kiyyaan fannee jedhu namoonni baay'een yaada ani hin madan yeroo maxxansan kana fa'aa uummata keenyannaa burjaa keessan
yeroo garaagaraa argee sifaan illee haasee miidiyaatti illee baaseera. Walumaa galatti waan amma maxxanfame kana Facebook irraa arge kana bilbileen attimee maqaa keetii waan akkasii kun deemaa jira kannaan jedhee hiriyaa kiyya. Facebook irra waan na deemu akka caalayyuu isatu natti hima waan ta'eef anaafuu haaraadha jechuudha. Ergan aartii Oromootti makamirraa kaasee guyyaa tokko dhaabnis ta'ee mootummaan ta'e miti mootummaan ergate sin beekunan ergate si Amboorraa kiiloomeetira 11 kan fagaatu guddaa ta'een ture awwaaliin galee Ambootti illee goree maatillee dubbisnee bakkalatti gara Finfinneetti deebi'ee ergaan ani dabarfadhe hin qabu. Daldala siyaasaati fudhatama uummata keessa qabnu kana overnightii yookaan immoo waan karaa profeshinii kiyyaan uummata kiyyaan godhe kana Oromummaadhaaf godhe kana overnightii waan uummata keessa warra na baasuu danda'utti fakkaatutu warra siyaasa daldalatti jiraatu kanatu kana olola. Godina Harargee Bahaa bakka garaagaraatti hiriirri deeggarsa ministeera muummee Abiyyi Ahmadiif jedhamee hiriirri yaamame gara mormiitti jijjiiramuun ibsame. Naannoo magaalaatti maqaa duula qulqullinaa jedhuun baadiyyaatti ammoo guduunfaa hojii misooma sululaa jedhanii yaamanii gara deeggarsa ministeera muummeetti deebisuuf wayita yaalamutti mormiin mudachuutu ibsame. Mormii mudatee waliin wal qabatee humnoonni nageenyaa mootummaa haleellaa namoota nagaa irratti raawwatanii jedhanii jiraattonni. Udii Musaa gabaasa bilbilaa qaba. Egaa hiriirri deeggarsa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadiif yaamame jedhame Harargee Bahaa aanota hedduu keessatti gara hiriira mormitti jijjiirameetti jira. Haaluma kanaan Harargee Bahaa Awwadaay Haramaayaa Baddannoo Kombolcha Miidhagaa Lolaa Qumbiidhaa fi Harramilleetti hiriirri deeggarsaaf waamame kun gama hiriira mormitti jijjiirame jedhamaati jira. Hiriirri kun jalqabumarraa tooftaanitti hiriira kana aanota Harargee Bahaa hedduu keessatti yaamamaa ture. Naannoo magaalatti duula qulqullina magaalaa isa jaamu yeroo ta'u, naannoo baadiyyatti ammoo guduunfaa misooma hojii misooma sululaa jaamuudhaan beekama. Yeroo uummanni waamicha kana kabajuudhaan naannoo sanitti dhufe gara miidiyaalee garaagaraa fayyadamuudhaan gara deeggarsa Dr. Abiyyi Ahmadiif qabanitti jijjiiraati turanii. Haaluma kanaan hiriirri walitti qabame kun aanota hedduu keessatti bifa mormii qabatee kan jiru yeroo ta'u, hiriirri kun jalqabarraa maaliif bifa mormii qabatee ennee gizee namoota hedduu gaafannu, hiriirri kun ammoo hiriira waamameedha malee hiriira uummanni sadinaadhaan deeggarsaaf karaa gubbatti bahan osoo hin taane hiriira tooftaalee garaagaraa fayyadamuudhaan qaamni biyyattii geggeessaa jiru yaame akka ta'e uummanni kanuu himanii. Bifuma kanaan hiriirri kun yeroo gara hiriira mormitti jijjiiramu Awwadaay keessatti hokkara uumameen namoonni 15 ta'an lakkoofsaan rasaasa yeroo dhaaman, namoonni hedduun ammoo gara jabinaan humna raayyaa ittisa biyyaatiin tumamanii miidhamanii jiranii akkuma viidiyoo garaagaraa isin ergaa turre gubbatti mul'atu. Akkasuma Haramaayatti namoonni dhahaman akka jiran dhageenye. Miidhagaa Lolaa irratti ammoo namoonni 4 kan rasaasaan dhahaman yeroo ammaan tanaa kana hospitaala Riiferaala Harar yookaan hospitaala Caffee seenaniiti jiranii. Namoota Awwadaay dhahaman kana keessaa namni Firoomsaa Heederus qeerroon jaamu tokko dargaggoon jaamu lubbuudhaan wareegame. Kanumaan wal qabatee yeroo ammaan tanaa godina Harargee Bahaa hunda keessa uummanni shakkii fi sodaa hamaa keessa akka jirudha kan nu himani. Fakkeenyaaf yoo fudhanne magaalaa Awwadaay humna waraana guyyaa kaleessaa seene malee ganamaan tana konkolaataan torbaa humni waraanaa magaalattii seeneetti jira. Guyyaa kaleessaa ammoo kallattii lamaan humni raayyaa ittisa biyyaa Misraaqizii ammarreessa qubatee jiru gara jalaatiin gara Harariin yeroo ol seenu humni raayyaa ittisa biyyaa Haramaayaa kaambii addeellee qubatee jiru ammoo gara gubbaatiin Haramaayaa irraan gasseeneeti uummatarra miidhaa cimaa geessisaa kan ture. Aanota Harargee Bahaa mormiin keessatti adeemsifamaa jiru kana hunda keessatti humni waraanaa sadarkaadhaan uummata irratti bobba'ee uummata goolaatii fi uummata miidhaa akka jirudha dhageenye. Kanarra dabree ammoo hiriiruma deeggarsaa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadiif taasifamaa ture. Dhiyeenya kana Harargee naannolee bakka adda addaa keessatti taasifamaa ture. Kanarratti Harargee lixaa aanaa Hancaar magaalaa Corooraa keessattis miidhaan qaamaa qalbii namarra geeti jira. Kanarras darbee Hararguma lixaa aanaa Gubbaa Qorichaa magaalaa Kammoonaa keessatti
miidhaan qaamaa qalbii namarra ga'e dabree ammoo namoonni 10 ol ta'an akka hidhamanidha. Naannoo sanarraa kan dargaggoonni bilbilaan dubbifne nu himanii akka waliigalatti egaa haalli godina Harargee keessa jiru kana fakkaata. Gochi magaalaa Awwadaayitti humnoota nageenya mootummaatiin uummata irratti raawwatame faallaa jijjiirama uummanni wareegama qaaliin fideetii jedhan jiraattonni magaalaa Kuush Miidiyaa Neetwoork.